Mootummaan naannoo Oromiyaa waliigaltee nagahaa waboo waliin mallatteessine jechuudhaan pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatii fi sanyiin yeroo waliin mallatteessan kan mul'atuu fi akkasuma yaada namoota adda addaa sooshaal miidiyaa kanarratti deemaatiin jiru waa'ee kanaatiin wal qabatee inni kaan garee kan deeggaraa inni kaan garee kan balaaleffatamee kanas maaltu deemamaatiin jira waan argaa jirrurraa nabdabdummoo baalabbirraa bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isin jira jaalsanyii nagaasaa hooggansa olaanaa duraan jiddugaleessa waboo hoogganaatiin ture egaa ABO waboo keessaa baatii 3-4 dura jechuudha miidiyaalee hedduu waliin gaafiif deebii godhee ture VOA waliin BBC waliin gaafiif deebii godhee ture akkasuma yeroo sanitti VOA fi BBC illeen warra waboollee dubbisanii kanarratti gaafatanii deebisaa akka kennaniif gaafatanii haasofsiisanii turan jechuudha karaa jaalsanyiitiin maaltu jedhame yeroo sanitti ka jedhuu fi jaalsanyiin kan inni dubbate gaafa sanitti hooggansi waboodha nama tokkeedhaan kan inni gara fedhetti deemamaatiin jiru fedhii nama tokkeetiin deemamaa jira kanaafuu isaanii waliin qabsaa'uu akka hin barbaanne fedhii nama tokko irratti hundaa'eeti kan deemaatiin jiru akeeka dhaabaallee gadi lakkisee jira waan ta'eef isaanii waliin gartee qabsaa'uu hin barbaadu karaa nagaatiin qabsaa'uu barbaadaa ka jedhu dubbatee ture BBC irratti illee VOA irratti illee gaafa sanitti ABO waboonis jechuudha miidiyaan yeroo gaafatutti amalaan akka hooggansarraa ari'ameetiin jiru jechuun waboo keessaa akka geggeeffameetiin jirudha kan isaan dubbatan jechuudha jiddugaleessi akkam keessa jira jedhee yeroo sanitti miidiyaaleen BBC'n faa gaafatee ture jechuudha jiddugaleessaa fi bahaa lixa isaa taatu waraanni bilisummaa Oromoo akkaataa gartee akeeka isaa akkaataa itti socho'uu qaba malee yookiin akkaataa nama tokkootiin garee gareedhaan osoo hin ta'in akkaatuma akeeka isaatiin qabsoorra jiraa ka jedhudha wanti isaan gaafa sanitti deebisan jechuudha karaa ABO wabootiin karaa VOAtiin ammoo gaafa san akkaataa itti gartee jaalsanyii haasofsiisanii fi achirratti kan isaan ittiin gabaasan jaalsanyii ofii kennaa isarraa dhuunfaadhaan karaa birootiin argachuudhaaf hin dandeenye qaamni mootummaadhaa kan wal nu garsiiseen raan argannee ka jedhudha kan isaan ittiin gabaasan jechuudha duba sanyiin har'an tan ammoo mootummaa naannoo Oromiyaa bakka qondaalonni ol aanaan dhatta tamaajooriin biyyattii Jeneraal Biraanuu Juullaa irratti argamee fi qondaalonni ol aanoon bulchitoota naannoo Oromiyaatii fi kan federaalaallee irratti argamanitti waliigaltee nagahaa waboo fi mootummaa naannoo Oromiyaa gidduutti mallattaa'ee jira akkaatuma gartee yaamicha godhameeni waan yaamicha uummataa kabajanii fi kuni gootummaa oliitii jedheeti akkasitti haasawa kan inni godhee Shimallis Abdiisaa jechuudha oduu simbirtuu jedhaniiti kan isaan gabaasa oduu simbirtuu waliigalteen nageenyaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti mallattaa'e waliigaltee kana kan mallatteessan pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi waraana bilisummaa Oromoo bakka bu'uun obbo Sanyii Nagaasaati. ABO irraa bakka bu'ee jaalsanyii Nagaasaati kan ABO irraa bakka bu'ee mallatteessa jedhaniiti akkasuma gartee karaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin akkuma gara kana qondaalota gurguddaadha asirratti hirmaate pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaati yeroo gartee maalirratti walii mallatteessaniif akka maal akka walii mallatteessan beekuu baannu jechuudha akka nageenyi bu'uuf walii mallatteessanii jiran ka jedhudha kan isaan gabaasan anama yaada namoota adda addaatiin argaatiin ture inni kaani wanti nagaha caalu hin jiru wanti gartee uummata keenyaaf nagaha boosu kamiyyuu nuuf gammachuu keenya ka jedhu jira inni kaan ammoo gartee kan qoosulleen jira inni kaan gartee kan sanyiin yookiin ammoo nama tokko gollichi dheengee galee fakkeenyaaf furmaata maaliif fide kan jedhus jira gareen tokko ammoo maaliif gartee isin nagaha hin barbaaddanii maaliif nama karaa nagaatiin gale irratti qoostanii kan jedhudha yaada namoota hedduu keessaa isa kana laala kan gaazexeessaa Dammaqaa Nagaasaa barreesse kana gaazexeessaa Dammaqaa Nagaasaa ammantana badhaadhina kan inni deeggaru isinis bosona teessanii wal hin dhabinaati koottaa gala qe'een Oromoo giddugaleessa nagahaa akka ta'e qe'een Oromoo kibbaa fi lixaan nagahaa ta'uu jira kibbaa fi lixa malee amma jiddugalli nagahaa ta'e baatima kana keessa jiddugaleessi akkam keessa jira fakkeenyaaf jiddugaleessi amma nagahaa ta'ee jira ammoo kibbaa fi lixa qofa har'aan tana Oromiyaa keessa jechuudha guutuu Oromiyaa jechuun dandeenya Arsiin akkam keessa jira kalee dheengadda kan akkam keessa jira bar dubbatamaan jiru taateen ta'an jechuudha jumlaadhaan Oromoon gartee kan rashanamaatiin jiru jechuudha har'a sanyii wajjin walii mallatteessan jenne fakkeenyaaf amma akkasitti gabaafame nageenni dhufa yoo nageenni dhufe namni jibbuun jiru nageenni dhufa jijjiiramni dhufa goolamaa amma jiru kanarra jijjiiramni dhufa isa keessoo achi deemnu miti bara manaati dhiisisa waan amma fakkeenyaaf namni siyaasaa jiru dhiisa amma normaala mee uummata ta'eeti ati ofii keetii of gaafadhu amma wani amma gartee Dammaqaa Nagaasaa jedhe kuni inni illee jiddugaleessuma kana keessaa kan inni dhalatee natti fakkaata uummata irratti gartee akkas sadarkaa kanatti qoosuuni hedduu takka gara nama nyaata waamichi nagahaa kuni gartee hundaan ABO guutuudhaan bu'uura irraa osoo furame abbammaan fedhee namni jibbuun jiru yeroo har'an tana gaafa duraanii namni lakki mootummaa malee du'een bada ka jedhu hin jira lakki waboo malee du'een bada ka jedhu jira har'an tana nagaha kan uummanni dharra'e jechuudha kan uummata kanarratti wal waraanaatiin jiru araaramaa nagaa buusaadha kan wal waraana amma fakkeenyaaf sanyiin eegaa jiddugaleessa san hooggansan irraa eeguma inni dubbate baatii 3 moo 4 fakkeenyaaf eeguma sanyiin bakka san irraa kaafamee kabiraa bakka san buufamee
jiddu galeessi nagaa keessa jira. Inna kanaadha kanaatilleen of gaafachuu qabnu. Dura tokkoffaa bar hawwiin Oromoo dura obboleeyyan maa wal waraana warrummaan silaa hidhatee lolaaf qophaa'e kun obboleeyyan maa wal waraana maaliif qalamaan yeroo qarooma addunyaan gartee qalamaan deemtu kana qalamaan maa waliin deemuu dadhabanii. Hayyee yoo sun didamee gartee wal loluudhaaf ammoo murteeffame uummata keessaa achi bahanii maa ofii walii waraane ka jidduutti gartee waraanamaa jiru uummata. Arran tana saniif furmaanni argamee ka jiru anumaa fi atuuf gaafachuudha. Oromiyaan guutuun arran tana akkam keessa jirti. Kan gartee qe'ee nagaa keessa jiruu fi kan gartee qe'ee boba'aatiin jirtu keessa jirus kan dubbachuu gartee ittiin dubbatummaan kun ittiin mijjaahin kan gartee dubbatuudhaaf carraa kanas hin argatin kan gartee dubbataa jirulleen kan asiin sirriidha asiin sirrii miti akkas malee akkana malee jedheetiin walitti deeffatu kunis waamichi Oromoon gaafatu kan nagaa sun ani gartee qe'ee kiyya irratti mee nagaan haa jiraadhu dirri Oromoo hafuura haa fudhatu jedhee wanni qotee bulaa miskiinni gartee waa'ee ajandaa siyaasaa fi waa'ee qumaara siyaasaa tokkollee irraa quba hin qabne uummanni Oromoo uummanni keenya aayyoon ta'e gaafachaatiin jiru suni isa sanii fi furmaata ta'a isa saniif deebisaa ta'a isa sanii fi qabbana buusaa qe'ee Oromootitti nagaa buusaa rasaasni gartee gurra Oromoo irratti waggoota 4-5 kana qiichamaatiin jiru kanarraa Oromoon hafuura fudhataa gaafii Oromoo uummata Oromoo saniif deebisaa ta'a isa jedhu yeroo kamuu ati jechuun nama abbaa feete deeggaree abbaa feete jibbi abbaa feete jaaladhu kana hunda keessayyuu as bahii isa kanaaf furmaata buusaa laata jedhi kana jechuun yookiin beekumsa siyaasaa yookiin ammoo gartee abaa'oo jibbuu yookiin mootummaa jibbuu yookiin abaa'oo jaalachuu mootummaa jaalachuu sin barbaachisu qe'ee Oromootiif nagaa buusaa ana kana booda qe'een Oromoo gartee furmaata argatti ka jedhu yoo dhugummaan xiqqashumaa gafirii xaafii keessa jiraatte isa gartee fakkeenyaaf amma namuu waan barbaade jechuu danda'a kallattii ofii fedhu irratti jallatee waan fedhe jechuu danda'a garuu kana yoo of gaafatte ammoo atuu hundi kee ofii keetii gaafii kanaaf deebisaa ofii kennuu dandeessa jechuudha. Bar guutuu Oromiyaa miti osoo akkuma dammaqaa nagaasaa jedhe san osoo jiddugaleessummaan hafuura boqonnaa wayii fudhate osoo jiddugaleessummaan diqqoo gartee nagaa ta'e arran tana Oromoo keessaa namni hundi galata galfata jechuudha. Duuba arran tana Oromiyaa guutuu keessa akkamtu jira jira kenna Arsii bahaa keessa akkamtu taa'amaatiin jira torban kana keessa jechuudha. Kibbaa fi barli ta qofaa miti akka inni jedhe san Gujii keessa maaltu deemamaatiin jira. Wallagga sidaafuu bara callifame yoo amma Wallagga jechuun waan baqa waan baramaa waan akka aadaa taameeti jira. Shawaan akkam keessa jira. Duuba uummanni keenya miskiinni kan gartee waa'ee siyaasaa hin beekne ka waa'ee tapha siyaasaa asiin achi qabii as qabii akkasii kana ibaluu haa injifatu ibaluu kana haanaa godhu ibaluu kana naaf haa ta'u osoo hin ta'in narratti wal hin lolinaa nagaa barbaadnaa nagahaan gadi baanee galuu dadhabnee gabayaa bayatuu dadhabnee qotatuu dadhabnee dur hin jirreen nutti dhuftee baasni nutti bahee gadi baanee horii keenya gartee bobbaafannee galuu dadhabnee saamamaati jirraa. Arran tana magaalaa adda addaa dabalatee baqaa gartee waa'ee rakkoo nageenyaa kanaan wal qabatee nama gartee si buteetiin mallaqa si gaafatu hin beektu nama si buteetiin mallaqa miiliyoona si gaafatu hin beektu akkaataa Oromiyaa keessatti tahaa jiru kana laala waan amma gartee diraamaa dalagamu qumaara dalagamu kanaa oli jechuudha rakkoon uummanni Oromoo keessa jiru waan amma ati deeggaruudhaa fi jibbuu bira jirtu kanaa oli jechuudha ati yoo arran tana gandi ati keessa dhalatte yoo nagaa ta'ellee rakkoon nageenyaa yoo furmaata hundirraa hin arganne deemee balbala nama hundaa waggaa takka duraa fi akka amma jiru waladda waggaa lama duraa fi akka amma jiru waladda jechuudha. Walumaa galatti araarri gartee uummanni Oromoo gaafatu suni inni sun dhufaa ka jedhuu fi anaatillee uf gaafachuudha keessattuu warri gartee bakka rakkoon nageenyaa jiru keessaa fira qabdan quba qabdan haala deemaatiin jiru jechuudha. Duuba arran tana haala kanaan oduu simbirtuu jechuudhaan karaa miidiyaa mootummaatiin kanatu gabaafamaatiin jira isiniin jechuu barbaadeeti. Arabdu Abduu Moobaala biraa hanga qophii biraatii waliin deebinutti nagayaan naa tura.